nama si jaalatu dhugatti gaafa rakkina beekta. Nama gaafa ati dhamaate, gaafa ati rakkatte, gaafa balballi furmaata sitti cufame, gaafa ardiif samiin si gante, gaafa khalqiin ilmi namaa si ganee si gate kasi bira dhaabbatu agarta. Ibnu Taymiyyaa waan jedhan rahmatullahi alayhi. Gaafa rakkatte, gaafa si dukkanaa'e namaa miti. Gaaddidduun ati si wajjin deemaa oltuun ni baddiidha. Nama gaafa dukkanaa'e gaaddidduun hin baddi. Namoota si jibban, namoota fedhii si hin qabne, nama si hassadan, nama sharrii garbaatanii si deeman wanta itti beektuun faallaa kana gaafa rakkatte of biraa dhabda. Faallaa kana immoo namoota si jaalatan dhugatti si bira dhaabbatan wa akhiiran yabqaa ma'aka man yuhibbuk. Osoo har'a man hidhaa seentee man hidhaa gingilchaa jaalalleeti. Maayidhaa keessa sasseentee turte yoo jette sirraa gingilfamaa deema. Namni haga jaalala paakeejii jaalala guuttatee saniin sitti dhudhufa. Nama paakeejiin isaa guyyaa tokko dhumu jira jaalalli. Hangi inni guuttatee jechuudha chaarjiin jaalalaa. Nama guyyaa lama sadii afur si duuka deddeebi'ee achi booda si biraa dhabamu jira. Osoo ati dhukkubsattee firaasharra haftee nama akka haadhaa namoota muraasa firii muraasa qofa si bira hafa. Hin dhabda kaawwan. Nama dhuga si jaalatu waan ati beektu jabeeffatu qabduun qabxii kana tokko. Gaafa rakkatte, gaafa jiruun haada rakkoo morma si dhahatte, gaafa isaan dhufee si bira dhaabbatan. Inni shanaffaa nama si jaalatu, nama dhugatti qalbii keessa sababa tokko malee si jaalatu waan ati beektu bakka ati hin jirretti gurra kee tiksuu, maqaa kee eeguu, iccitii kee tikfachuu, iccitii kee si eeguu. Sababa malee guyyatti yeroo 4 maqaa kee yoo dhahin ooluu hin danda'u. Haasawu isaa keessatti akka sukkaaraa yookiin qimamii jecha isaa keessatti haasaa isaa keessatti jecha kee haasaa kee keessa darba. Duuba keetitti si tiksuu, si qulqulleessuu, nama sirraa faccisuu, waardiyyaa irdiiteeti, waardiyyaa gurra keetii si ta'uudha. Namoota haqiiqatti si jaalatan namoota kana jabeeffadhu. Namni gaafate waan feete isa gootu arrabsitu, aarsitu, madeessitu, si obsu namoonni akkasii sun namoota jajjaba. Hedduun jiran addunyaa tana keessa irra haluu falan yacuudu abadan. Namoonni akkasiisu yoo badan jiruu tana keessatti hin deebi'an. Nama gaafa ati waa mammadeessitu dhooytu waan feete gootu dhiba dhaabbatanii si obsan namoota sanniin jabeeffadhu sirriitti. Namoonni akkasiisun addunyaa baay'een jiru. Addunyaan akka haadhaati miti. Ganama waan feete jetteeni waan feete aartee loltee meeshaa dhiittee baatee galgala itti galtee haate siqee baltu. Addunyaan akkasii miti. Addunyaan akka haadhaati miti. Sinqee baltu galgala. Takka ati cabsinaan akka birciqqooti lammata deebi'een hodhamu akka gal'iitti deebi'een suphamu. Kanaaf namoota kanneen jabeeffadhu. Inni biraa nama dhugatti si jaalatu, nama dhugatti wajjin jiraatu. Wanni ati beektuun galata gurguddaa kan abbaan fedhe si godhuu hin dandeenye haga sammuun kee dhuguma namni kun waan kana naa godhe jettee ati tilmaamtu bakka humni kee hanqatee harki kee hamileen kee hanqatetti dhufee bakka san si guuta. Ammas nama sababaa fi galata tokko malee si jaalatu waan ati beektuun hamma fedhe yoo biizii ta'e haga fedhe yoo jaatanaa'e hojiin barumsi beellamni haajaan adda addaa dhimma adda addaa bitaa mirgatti illee yoo isa bute sa'aatii si wajjin taa'uun dhabu sa'aatii si kennuun dhabu sa'aa 24 keessaa xiqqaattullee sa'aa takka lama siin dhabu. Yafrahu bihuduurik bakka ati jirtutti iddoo ati jirtutti boqonnaa godha. Si arguu qofaan gammada. Sirraa nyaatu sirraa bu'aa argatu miti. Si arguu qofaan gammadu. Haga fedhe biizii fedhe yoo ta'e sa'aatii si wajjin taphatu si wajjin kolfu dhimma kee gaafatu haajaa ati itti jirtu jireenya itti keessa jirtu si gaafatu hin dhabu. Kunis sababoota namoota sababa malee nama jaalatan keessaa tokko. Jaalalli qabeenya guddaadha. Jaalalaan ardiif samiin dhaabbatte. Jaalalaan gabaan addunyaa wal bite. Jaalalaan waraanni addunyaa hoogganaa isaa jala deeme. Jaalalaan addunyaan tun itti bufte. Gaafa rabbi addunyaa tana jibbu addunyaan tun hin diigamti. Kanaafuu bihi qaamati samaawaatu wal ard. Sababa jaalala ardiif samiin dhaabbatte jechuudha. Jaalalli gabaa fi dameen gurguramu. Akka oorruu facaafamee hin biqilu. Akka hadiyyaa namaan kennamu. Jaalalli sababa wahii fakkeeffatee dhufu. Feekiidha akka mallaqa feekii jechuudha. Mallaqa sobaa.
yoo ati ilaaltu birrii dhibba birrii kuma garuu birrii miti haqiiqaa miti isa dhugaatii miti kanaaf jaalalli jecha jaalala jedhu jechootaanii miti ka ibsamu